Ufiitis dura dabruu fedhan. فإن كان فيه شيء أصابني، yoo goda kana keessa, holqa kana keessa waa jiraatan, أصابني, anuma haa tuyxu, wanni sun anuma irratti haa ooltu, anuma irratti haa gabaabbattu, دونك, sii asittiya, akka ati rakkoon sun sin dhaqqabne haa anuma irratti ooltu. فدخل, holqa kana seenee, فكسحه, haxaawe, haxaawee qulqulleeyse. ووجد في جانبه ثقبا, goda kana moggaa isaa, cinaa isaa, goda kana keessa cinaa isaa moggaa isatti argee qaawa tokko, qaawa wayii arge. فشق إزاره وسدها, marxoosaa baqayseet qaawa saniin cufe. وبقي منها اثنان, ammas qaawa lamaatu hafe. Goda kana keessa qaawaa jira. Tokko marxoo isaa baqaysee cufeen, tokko immoo qaawa lama waan cufuun dhabe. Abbaan Bakri sodaansaa qaawa kana keessaa waa bahanii way nabi ciniinaa yoo nabi iddaa bineensi wahii as keessaa bahee waan ji'u sodaa qabatu. Qaawa tokko ni duuche, ni cufe carqii wayiiti. Qaawa lamaatu hafe. Lamaan kan akka godhu dhabe, waan cufuun dhabe. Nama dhokatiinsa yaa'u deemanillee waa barbaaduun hin taatu. فألقمهما رجليه, miiluma isaa lamaan afaan kaaye, goda sana afaan miila isaatiin cufe. Wareegama lubbuu, wareegama jiruuf jireenya nabiif kafalan. Maaliif? Nabiin diini jechuun beekan. Abbaan Bakrii akkana jedhe: "Ati nama tokko, an nama tokko, yoon du'es ufumarraa hin du'a, ati immoo ummatarraa duuta, ati ummata." Akkasii yaadan. Miila isaa lamaan afaan kaayee goda san cufe. ثم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم, نبي خينيان جي: "ادخل, seeni." Amma eega goda kana hunda laale, qaawa sodaatu san garii miila isaa lamaan hin cufe, qaawa lamaan wareegama kafale. Gonni kun amma nagaya, wanni nabi tuqun jiru jechuu eega arge booda nabiin "Seeni" jeeni. Nabiin keenya ni seene صلى الله عليه وسلم. ووضع رأسه في حجره, mataasaa sarba Abii Bakri, gudeeda Abaa Bakri irra kaayatee mataasaa. ونام, nabiin rafe صلى الله عليه وسلم. Gonni gaa dhukkumaa beek, makaddaan isaa miila Abbaa Bakriiti. Nabiin ni rafe صلى الله عليه وسلم. Sodaa guddoo akkasii hin qabu. Namni sodaate hirriibaan nama keessaa bada duraa beek. Namni sodaate yoo rifate hirriiban qabu. Nabiin rafuunsaa صلى الله عليه وسلم hangam takka abdii isaa Rabbi irraa akka qabu, wanni takka illee akka san tuyne akka abdii qabu. Wannummaan kararraa goreefuu sodaa guddoo akkasii osoo hin tahin ummata isaa barsiisuuf akka dubbannee dabarre. Namni karoora akka baafatuu qabu, waan isarraa eegamu sababaa taasisuu akka qabu ummata isaa kana barsiisuuf jenne nabi عليه الصلاة والسلام, malee sodaa lubbuu takkasitti Qureesh irraa sodaate hin qabu nabi صلى الله عليه وسلم. Namni sodaate hin rafuu bar, halkan sadii afur illee hin raftu yoo sodaasi jiraate. فلدغ أبو بكر في رجله, abbaan Bakrii ni iddame, miila isaa ni ciniiname. Boolla san keessa bineensaa jira. Miila inni godaan cuqqaale san, qaawa cuqqaaleen san ciniiname. من الجحر, boolla san irraa ciniiname. ولم يتحرك, ka ciniiname hin sodaanne, hin sossoone, مخافة أن يتنبه رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiitu baaraga yoo rifatee hirribaa ka'a jechuu sodaa jecha hin sossoone. Kanuma ciniiname akkasuma taa'idu. Yoo anin sosso'e nabiin ni dammaqa hirriba kanarraa jechuu sodaa jecha. Ulfina qabaniif, kabajaa qabaniif, ulfina uf goggodhiinsaa osoo hin ta'in kabajaa afaanii. Kabajaa goggoyduu afaanii osoo hin ta'in, ka afaan dhadhaa ka garaa dhagaa, ka afaan daymaa ka garaa hargiisaa, ka arraba qaceelaa ka garaa jallaa akkasii mii duuba. Sodaa jaalala ruuhii nabiif qaban sallallahu alaihi wasallam. Kabajaa ammas sodaa jecha, mootii sodaa jecha, yoon ofirraa jala kukkufuu baanne booda rakkoo biroo nuuf fidanii jechuudhaaf ta jala kufanii mitun. Jaalaluma dhugaa ta qalbirraa baate jechuudha. Waan namni tolchuumi, waan namni fafakkeessuumi. Namni hanga fedhe haa fakkeessu, summii ciniinamte akkamitti sabbaruu danda'a namni abbaan fedheewu? Ammallee namni akkamitti si komataa'u hogga biroollee dhugaadha. Si ciniiname akkamitti ni komatamta? Ciniiname isarratti akkamitti maa sossoote jedhamanii komii jira. Akkamii komii qaba namni dhukkubsate yoo namni tuqame yoo namni laalate? Uumaa ilma namaati, namni laalateen sossoone hin jirutu. Ulfinaa fi kabajaa nabii qabantu laalaa san irraanfachiisa. فسقطت دموعه على وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imimmaan Abbaa Bakriitu fuula nabirra bu'e. Imimmaan laalaa sanirraa isarraa bu'eetu mallaa nabirra bu'e, fuula nabirra, nabi isarra ciisu jiru sallallahu alaihi wasallam. Faqaala, maa laka yaa Abaa Bakri? Maal taate Abbaa Bakri jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhugaa imimmaan kana arge ni sosso'e nabi. Hogga laalu fuulli Abbaa Bakri imimmaani. Maal taate Abbaa Bakri? Qaala, ludigtu fidaaka abii wa ummi, niin ciniiname, niin iddame, haadha abbaan kiyya mata bita kee haa tahani je'e bar. Mee akkam godhan nama summiin qaama isaa seente? Isaanii dheefa jiru, jarri kun dheefa jiraa beek. Akkamitti dawaatti barbaadan? Mee ombolaansiin gaara san, ombolaansiin sii kora. Ammas gaarri isaan koran kun gaara amma dargaggeessa kana keessaa namni tokko nin kora je'ee uf hin kajeelle duuba. Fageenya isaa karaan qabu waan karaa qabuumi. Maali falli? Nabi alayhi salaatu wassalaam maal je'eeni? As qabi miila kan kee je'eetuma. Fatafala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam, nabiin miila Abbaa Bakri irra tufe bakka ciniiname san. Fadhahaba maa yajidu, laalan Abbaa Bakrii argu sun achumatti irraa dhaabbate. Hangasuma wallaaname. Kiniina tokko hin liqimsine, summii irraa baasaa jedhanii waan cinqaman takka hin jirtu. Akkana wakkanaame haakimatti hin fiigaa wanni jedhan hin jirtu. Hancufuma jeetuma irratti tufe nabi sallallahu alaihi wasallam, achuma fayya. Abi Bakr kana qofaami. Ali ibn Abi Xaalib guyyaa Khaybaraa nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaa walii yaamee Aliyyi keessaa dhabe. Eessa Aliyyi jee? Ijaa dhukkuba argamaa Rabbii jedhanii, deemaa yaamaa jee. Aliyyi fidanii nabi sallallahu alaihi wasallam ija isaa adda qabee hancufa keessatti tufe duuba. Fabari'a makaanahu, achuma fayye. Takkaa ijjinuun dhukkubne jedhan. San booda guyya 3 xabbitaa itti buusi, halkan marroo godhii buli, torbaan tokko booda deebi'i jechuudhaami. Kun dalagaa Rabbiiti, subhaanallah. Waan Rabbii subhaanahu wa ta'ala nabii keenyaaf taasise kana qofaami. Namticha miilli caphe nabiin harka isaatiin akkana qaqqabeetu waan cufarratti tufe, caphaa miilaa. Amma kun waan akkanumatti khuraafaata namni odeessuumi. Namtichi caphees beekamaadha, bakki nabi itti godhes beekamaadha, namni inni fuula dura taa'ee godhes beekamaadha. Ta'u waan Rabbii nabi Muhammadii godhe sallallahu alaihi wasallam. Jireenyi jiruuf jireenyi goda keessaa tokko akkana ture. Nama isaa waa baqatee jiru, dhokatee jiru, namni irra dhukkubsate kana kanaafi wanni dhokatiinsaa hafteree lubbuu namaa tura. Kana kanaami firaa namticha san haakimatti hin deemu dirqama taatu takkaa dawaatti barbaadu qabdu, wareegama fedhellee haa si gaafatu. Jiruun godaa akkana fakkaate ture. Wakamunaa fil gaari, goda kana keessa turan, thalaatha layaalin, halkan 3, leylata aljum'a. Halkan Jum'aatii fi halkan Sabtiitii fi halkan Alhadaa. Guyyaa hamma kana goda san keessa buran. Guyyaan Qureeshiin sabsabaa teessee du'a nabitti murteessite guyyaa Khamisaati. Halkanuma san bahe Nabi sallallahu alaihi wasallam mana sarraa. وكان عبد الله بن أبي بكر يبيت عندهما. عبد الله أبا بكر نبي فابر بولا dhufee goda kana. Dargaggeessa jabaa hijiraa nabirraa qooda fudhaterraayi Abdallaa Abbaa Bakri. Achi bula. Qaalat Aisha wa huwa gulaamun shaabbun. Abdallaan kun gurbaa dargaggeessa. Thaqifuun nama faxina wahiiti. Izaa barra faxina. Qaruuteedha. Faxinun, thaqifun, laqinun, ey faxinun jechuma ma'anaan isaa kuni nama qaruuteedha. Fayudliju min cindihumaa bisaharin bariisaadha nabi faa biraa deema. Galgala isaan bira turee achi waari'ee gama bariisaadhaa kana nabi faa biraa deema. Fayusbixu maca Qureeshin bima. Hijraa nabi mu abbaan Bakrii maatii abbaa Bakrii saa'atun min al-ishaa yeroo saa'aan takka ishaa irraa deemte re'ee naannawa godaa san fidee aanan elmee asumaan godatti ol kenna mana haajii bulee malee afaan lamas hin ta'in jechuudha. Kanoo kanaaf asumaan aanan ol kenna re'ee tiisuun aadaan namuu re'ee yaasa ni bobbaasa bakka dheenni jiru geessa. Bakka dheedni jiru barbaadee geessa. Laalinsa qabu kun tiyseen aqlii qabdu beeyladaa bakka dheedni jiru geessite. Bakka wanni dheedan jiru. Namni shakku nama re'ee tiisu. Duris re'een gaara Makkaa kana keessa re'een tiifamtu tuulaadha. Tana qofaami. Re'ee tiisee aanan ol kenna. Fayabiitaani nabiin faan ni bulan fi rislin. Aanan Wahuwa labanu minhatihimaa ufumaaf hiikkaa godheewu aannan dabaree saniiti. Waradiifihimaa aanan ammas oow'isan jechuudha. Dhagaa ibidda kaanii hoggaa diimate aanan keessa kaanii oow'isaniin aannan akka nuti danfifnuu kanaa miti. Akka xiqqishoo daf ju'uuf. Hattaa yanciqa biha Caamir binu Fuheyraa bigalasin Caamir binu Fuheyraadhaa hoggaa dukkanaawe. Re'ee isatti iyya duuba. Galchuuf deema amma gama Makkaa oofa. Yaf'alu dhalika fi kulli layla min tilka layali thalath. Halkan sadeen san akkana dalaga Aamir bin Fuheyraa. Halkan sadeenuu akkas dalaga. وكان عامر بن فهيرة يتبع بغنمه أثر عبد الله بن أبي بكر Faana abbaa Abdallaa abbaa Bakri irra re'ee san oofa. Abdallaa abbaa Bakri hogga lafti golgolooyte nabi faa bira dhufaami. Abda Aamir bin Feyraa kun immoo faana Abdallaa tanarra re'ee oofee faana san balleessa du. Namni akka faana dhawee ilaa godaa san hin dhufne jechuudha. Warri gammoojjii faana dhawuu beeka. Dachii dhagaadha malee faana dhoynan jalaa ba'uu hin dandeessu. Yoo hogga fedhan faana namallee lafarra beekan. Nama ganda ofii faanuma laalanii hogga jimaan hatame faanni tun faalaa boluuti jedhaniin duuba. Nama ganda sanii faanallee lafa beekan duuba. Akkasi. Faana amna dheerarraa horii bade. Faana jala deemanii amna guyyaa tokko faana saniin bakka horiin dhaqe dhaqan. Faana san re'eerra oofee balleesse. Liyucaffiya alayhi akka faana san dhoysuuf. Gabricha abbaa Bakriiti. Hiraan waa'een hiraataa eenyu laalchisa? Waa'een hiraataa eenyu laalchisa? Aamir bin Fuhayraan laalchisa. Duraan dhume karoorri kun. Waa'een oduu fi odeeffannoo eenyu laalchisa? Abdallaa ibn Abi Bakriin laalchisa. Kanuma kanaami namuu hujii qooddate. Hujii adda hirate. Hujii adda hirate san bareechee irratti dalage. Ammaa Qureeshuun kun akkana. Warri godaa akkana jira kunoo. Warri holqa jiru kun gaara Sowrii keessa jiru kun kanarra jiran. Odeeffannoon achi deemtiif dhukkubsataa fi achuma wal'aanan nyaataa dhugiin isaanii anan oowwan achi kennamaaf galgaluu bifa kanaanii guyyaa sadeen kana goda kana keessa dabarsan. Gama kaanii Qureeshii yoo maaliif jirti? Ammaa Qureeshu Qureeshiin faqad janna junuunuhaa maraatuun si itti jabaatte. Maraatuun itti oowwite. Maraatuun dhiiga namaa gad naquudhaa sun. Maraatuun jibbannaa Nabi Muhammad sun sallallahu alaihi wasallam. Maraatuun diin jibbuu sani maraatuu aqliitiimi. Maraatuu nama jibbuudha. Maraatuu nama dhiibuudha. Maraatuu namatti roorrisuu. Maraatuun gosa hedduu jani beek. Aljunuunu funuun janiin. Itti oowwite. Hiinamaa ta'akkada ladeyhaa iflaatu Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam. Nabiin baafate jechuun hoggaa yaqiinatti isaan bira dhugaa ta'e baafatee tana beekan maraatun itti kaate, itti oowwite. Sabaaha leeylatiin, bariisaa halkan, tanfiizil mu'aamara, waan nabi irratti wal mari'atan san hujitti hiikuudhaaf halkan silaa isaan mari'atan san nabiin baafate jechuu yogga beekan maraatun itti oowwite Qureeshii. Maraatun itti oowwite. Maraatan ikhtiyaara irraa bayan. Akkamitti baafatee nu harka osoo maal dalaynuu baafatee iccitiidhaan paarlama irratti walgahii cufaadha. Walgahii cufaa ta gaazexaan ganyaan tokkon seeniin walgahii cufa irratti murtiin murtaa'e. Yeruma san irraa itti qophaa'amuu seene akkamitti odeeffannoon Muhammad geessee akkamiin baafateen. فأول ما فعلوا بهذا السدد، waa'ee kana laalchisee dura wanni tarkaanfii isaan fudhatan, wanni isaan hojjetan، أنهم ضربوا عليا، Aliyyi kana dhawutti seenan. Aliyyi tuman. Isa achi qaban san firaasha irraa ka'e, firaasha nabirra karafe san Aliyyi san tumuu seenan, Aliyyi san reeban. وسحبوه إلى الكعبة، harkisanii Ka'baa fidan, shorroysanii. وحبسوه ساعة، sa'aa takka hidhan, hidhanii kaayan. علهم يظفرون بخبرهما، khabara yoo oduu Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم Aliyyi kanarraa milkaa'uun oollu jedhanii, odeeffannoo irraa harkatuun oollu jedhanii hidhan. Tumanii hidhan. ولم يحصلوا على من علي على waa takka illee hin arganne. ولم يحصلوا من علي، Aliyyi irraa humaan arganne. على جدوى، waan bu'aa qabu tokko, waan firii qabu irraa hin arganne. Tarkaanfii duraati kun. Isa bakka sarrafe wal mari'ataniiti wayii taasifame, isuma kana himsiisaa jedhan. Joollelleedha, harka guutuuf didee firraa kakkabalaniituma sa'a takka hidhanii oduun biran jirtu dabran. Amma جاءوا إلى بيت أبي بكر، mana Abbaa Bakrii dhufan. Dura bakki shakkamaan itti barbaadamu gaa mana isaa waan ta'eef mana Abbaa Bakrii dhufan. Manni nabii kamarsanii bulanii humaa dhaban sani gizee tana bahee mee mana Abbaa Bakrii yoo jiraate jedhanii mana Abbaa Bakrii dhufan. وقرعوا بابه، hulaa dhadhawan. فخرجت إليهم أسماء بنت أبي بكر، تتقبي هو hulaa dhadhawan gabbaat. قالوا لها: أين أبوك؟ Eessa jira abbaan kee? قالت: لا أدري والله أين أبي، ani beeku والله abbaan kiyya bakka jiru hin agarre. فرفع أبو جهل يده، harka isaa ol fuudhee abbaan Bakri. وكان فاحشا، nama baalagee, jaarsa baalagee, خبيثا، hoosa namaati. فلطم خدها، malla isiidha kabale. لطمة، kabaliinsa. طرح منها قرطها، forora sii gurrarraa buuse. Waan gurra kaayatan, waan gararraa usan saniin forora janiini, forora gurrarraa buuse. Kabalaan waan isin gurra kaatu irraa buuse. Jaarsi namni dubartii waan dha'u bar, dubartii namni bakka duulatti illee dha'u bar, dubartiin dha'u namni bar karoo karaame namuma gaa akka garan qabne yoo ta'e malee dubartiin dhawaan. Jaarsi kun nama guddaadha. Intala tana amma waan aarritti jiruuf jaarsi ikhtiyaara dhabee jira. Nabiin baafatuu kana namni yaada kana, yaada du'a isaa kana murteesse, dhiheesse paarlama irratti namni yaada dhiheesse jaarsa kana. Yaadni ajjechaa kun yaada isaati. Namoota dila sanii wajji qindaa'ee warra ajjeesu san keessatti halakkaawame irraayi. Bifa kanaan hoongawanii salphatanii namticha kana bakka bu'ee dhabuu jechuun fashala Qureeshii guddaa ta'e. Ikhtiyaaran qaban, amma Qureeshiin maraattee jirti. Sila aadatti namni dubartii waan kabalu mijiyyoo forora gurrarraa buus. Matunis بدون جدوى, faayidaan hin argamne dhabame. Asiis miyyoota maal kabalaa oolanis maaltu jiratu, hiikkaan qabu Qureeshiin. وقررت قريش في جلسة طارئة، Qureeshiin murteessite. Teessoo hatattamaa taasifte Qureeshiin amma waggaa kana dhabde. Waggaa haalli kun mudate teessoo hatattamaa taasisan. Musta'jala, teessoo jarjaraa, teessoo ariifannaa, aschokkaayi sabsabaa. Kana wakaraafi Qureeshiin teesse amma dura. Ee miskiinaa Qureeshiin. Nama Rabbi dhoyse eessa garta? Nama namni dhoyse arguu nama numa malaa beeke. Yoo xaartee xaarte numa agarta. Nama Rabbiin dhoysee hoo akkamii arguu dandeessa? Hin dandeessu. Teessuma jarjaraa taa'an. Istiqar maal murteessan? Qarrarat murteessite Qureeshiin. Fi jalsatin xaari'a, teessoo hatattamaa, musta'jala, ta jarjaraa keessatti murteessite. Maal? Istikhdaama jamiicil wasaa'il, karaa barbaachisu hundatti akka fayyadatan, allatii yumkinu biha alqabdu ala arrajuleyn, karaa itti jara lamaan kana qabuun itti mijjaawu, tooftuma fedhettu haa fayyadatu namni. Dubbiin yaachisaan jarumti qabamuudha, akka fedheenuu haa ta'u waan ju'u murteeysan. Fawada'at, Qureeyshin ni keeyse, jamii'a xuruqi naafizaa min Makka, karaa Makka irraa bahu, karaa Makka seenu ka Makka irraa bahu hundarra keeyse. Fawada'at jamii'a xuruqi naafiza, ni taasifte Qureeyshin karaa Makka irraa bahu hunda, fi jamii'il jihaad, jihaa afraniinuu karaa Makka irraa bahu hunda taasifte, tahta almuraaqabati almusallahati shadiida, tika jabaa, tika hidhannoo wajji ta'e karaa hunda irratti kaayan. Waraana jihaa Makka irraa bahu hunda irra waraanaa kaayan, akka hin baafanne jechuu. Kamaa qarrarat, kuni murtii duraati. Karaan Makka irraa bahu hundi akka hidhamu, keellaan hundi akka hidhamu, namni tokko Makka irraa akka hin baane. Talamaanii, kamaa qarrarat icxaa'a mukaafa'atin dakhma, badhaasa guddaa kennuu murteessan. Ammas badhaasa ulfaataa furdaa, qadruhaa, hammi isaa, mi'atu naaqa, gaala 100. Murtii har'aati. Eenyuuf? Badala kulli waahidin minhumaa, jara lamaan sanirraa nama tokko namni argee fide gaala 100, Nabi irrattis gaala 100, Abbaa Bakr irrattis gaala 100. Namni faaraa diidaa eenyu jenni, namticha faaraa Aydiid jedhanii Ameerikaa qub tokko dhaabe, ka Somaalee tokko, jaarsa dullacha. Namni isa qabe $100 million jette Ameerikaan gaafa sana. Faaraa Aydiid ni beekta, jaarsa Ziyaad Barree sana jininaara akkas jechuudha. Namni abaluu qabee fide, nama duniyaa irraa barbaadan hunda ni abaluu qabee fide, $500 million, 300, 10 million ilaa ammaatti deematuma jira bar sun. Kan hokkanaame. Ni akkasuma godhanii bar nama barbaadan san namni maallaqaa jecha haa himuun tun. Qureeshiin gaafa san gaala 100 murteessuun kun amma laafaa nama fakkaata ogolaalan gaalli 100. Gaala 100 waan laafaan seenati. Gaala 100 murteessite. Yadullu kulla waaxidin minhumaa, eenyuuf? Badala kulli waaxidin minhumaa, eenyuuf? Liman yuciiduhumaa, nama jara san lamaan deebise, ilaa Qureeshin, gama Qureeshidhaa deebise, Muhammadii fi Abbaa Bakrii san, hayyeyni isaanii jiru ow mayyiteeni isaanii, yoo waa du'e jechu, yoo waa du'aa isaanii fiduu, yoo waa jiraa fiduu, lachuttuu gaalli 100 xayyaara, yoo jiraa fiddees, yoo du'aa fiddees. Kaa'inan man kaana, abaluu abaluun qabu, namni haala kanaan milkaawe abaluun qabu, abbaa fedhe haa ta'u, nama sooressaa, nama jiddu galaa, nama laafaa, nama akkasiimi, abbuma fedhee haa ta'u. الله أكبر الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Qureeshii wayta akkana murteessite, waxiina idin, wayta san, wayta Qureeshiin murtii akkanaa dabarsite, nama Abbaa Bakrii jiraa isaa yoo du'aa isaa fideef gaala 100, nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiraa isaa fide yoo du'aa isaa fideef gaala 100. Wayta Qureeshiin waan kana murteessite, jaddatil fursaanu, jajjabaatan warri farda yaabbii beekan, warri faradoodhaa mudhii isaanii jabeessan, wal mushaatu, warri miilaatis, warri lafoo, wa qussaasul athari, warri faana dha'uu beeku, faana namaa lafarratti faana dha'uu beeku, fi xalabi, barbaada keetti jabaatan. Duba galli 100 kun waan laafaa miti. Gala 100 kanaan eenyuun milkaawa jechuudhaaf, warri yaabbii fardaa beeku, warri farda hin qabne, warri lafoon, warri immoo faana dha'uu beeku, faana namaa dha'uu beeku, lafarratti faana hordofuu danda'u jabaatan. Wantasharuu fil jibaal, gaara keessa faca'an, wal widiyaan, laggeen keessa, wal wihaadi, dhooqa adda addaa, dachuma dhooqattu hunda, wal hadabaad wal hidaab, dooyaa yoo gooroo xixiqqoo, gaara guddaa kan ta'in, dooyaa xixiqqaa hunda. Laakin min duuni jadwaa, bu'aa malee ta'e, wa bighayri caa'idin, faayidaa takka ta isaanii fiduun maleetti akkas hin laffaan. Warri fardaas ni laffa'e, warri miilaatis waa takka dhaban. Biduuni jadwa, bu'aa malee ta'e lifaatin sun. Faanuma takka gama kana faanti gortee dhaban. وقد وصل المطاردون إلى باب الغار، warri ari'u kun, warri jara kana hordofu kun, hordoftoonni kun hulaa goda isaan keessa jiran san hulaa gubbaa dhufan. Nasiibumaa beeki, wanni qaceelfama odeeffannoo hin jirtu, hin jirtu, faanti mul'atu hin jirtu. Biyya Makkaa faana qaba, dhagaan faana qaba, dhagaan dhagaa bardachiin dhagaan faanti biyyee fi ashawwa irratti hafti malee faanti dhagarra hin jirtu. Oriisuma akinamaa yoo waa garre jechumaaf oduma ori'an goda san hulaa gubbaa dhufan. Walaakinna Allaha gaalibun alaa amrihi, Rabbiin injifataadha amrii isarra. Waan fedhe injifataadha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Goda san odoon dhufne hanqisullee ni malaa beeki, irraa maysuus ni danda'a. Kan wakkalaame akka jihuma sanuu barbaanni dhufne maysuu danda'a Rabbiin ni beeki. Ammoo mu'jizaa fi jabeenyi hogga kam irra jaba? Hulaa godaa gubbaa gayanii humaa dhabanii hogga deeman irra jaba moo yoo fagoo irraa goran? Barbaanni humaan asaru jechuu garsiisu. Hulaa gubbaa gahanii Rabbiin waan fedhee murteessaa, waa takka godhuu dadhaba. Rawa al-Bukhari an Anasin an Abi Bakrin radiyallahu anhuma qaala kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama fil ghaar. Abbaan Bakrii odeeyse waan goda san keessa jiru, waan yeroo sanii. Anas bin Malik nabi wajjiin goda san keessa ture. Farafa'tu raasii, mataa kiyya ol fuudhee, fa'idaa ana biaqdaamil qawmi, miila ummataa arge, kanuma akkanatti nu gubbaa yaa'an, miila warra barbaaduu barbaadduu san miila isaanii arge. Faqultu yaa nabiyyallah, yaa ergamaa Rabbi, yaa nabiyyii Rabbi, low anna ba'dahum xaaxa'a basarahu, odoo jara kanarraa namni tokko ija gaqqabate, ra'aanaa, nu argaamii jedhu, odoo ijumaan akkana gajjeenuma arga jechuudha. Qaala uskut, nurraa ofirraa calji, Abbaa Bakri, nurraa us. Yaa Abaa Bakri, ithnaani Allaahu thaalisuhuma, maa dhannuka yaa Abaa Bakri? Ati akkamii yaadda akkanatti? Nama lama ka sadaffaan Rabbiiti bar nuti je, sadaffaan keenya Rabbii bari, akkamin nu arguu danda'an je? Abadan arguu hin danda'an je. Hada siqa billaah. Hagam takka nabi akka Rabbii irratti uf amanu. Namuu yeroo ban lafti nagayaa ni amanaa, beeki baabaa kiyya, laakiin hoggaa dubbii wal seente, Nabi Muusaan alayhi salaam isaa Fir'aawnaa fi Fir'aawna dheefa gosa isaa wajjin bahar jala ga'e, Fir'aawna achiin as ba'e duba. Falammaa taraa'a al-jam'aani qaala ashaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Tuutti lamaan wal agarte, tuutti dheefa yaatu fi tuutti ariitu wal argan, yaa Muusaa, dhaqqabamne jedhaniin ummanni duuba. Way Rabbumaan nu kaase, yaa Muusa jedhan. Yaa Muusa, qabamne, yaa Muusa, dhaqqabamne jedhan. Qaala kallaa jeeni bar, dhisaa dubbii kaan nurraa jeen. Inna ma'iya Rabbii sayahdin. Yeroo murteessaa beek. Yeroon hedduu hamtuudha beek. Waan ammaa akkanaa fi ati teenyee haasofnu kanaafi. Nama asunoo hulaa tanarra gahe, hajarri immoo asiin baharaa, hajarri kun as jiru. Inna ma'iya Rabbii sayahdiin. Akkami afaan kamiin jaa namni? Nama dhugaan imaanni isaa jabaa, ambiyoota warra hidhatnoo Rabbii isaanitti qabu. Nurraa us Abbaa Bakrii. Ithneyn ithnaani Allahu thaalisuhuma, nuti bar nama lama ka sadaffaan isaanii Rabbiiti jedhe. Wa illaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. نمني ربي صحابة جئين أبا بكر قفا جرا دچو مثلا راو إذ قال لصاحبه كان هو كلامي hin yaaddawin, hin hiraarin, hin gaddin, Rabbiin nu wajji jiraa jedhe. Jarri sun hin agarre, akkasuma dabran. Maa dhannuka yaa Abaa Bakrin bithneyni Allahu thaalisuhuma. وكانت معجزة أكرم الله بها نبيه صلى الله عليه وسلم. معجزة قد ربي نبي محمد خبج، نبي محمد ألفيس سنتري والنخد. Faqad raja'a al-muxaariduuna, uf booda deebi'an warri hordofu yoo warra barbaadduun barbaadduu jedhaniini. Hattaa lam yabqa, hamman hafinitti, beeynahu, jidduu nabiiti fi wa beeynahum, jidduu isaanitti, illaa khaxawaatun macduuda, tarkaanfii lakkaawamtuu malee achirraa deebi'an, dhabne jedhanii. Tarkaanfumaatu isaanii fi nabi jidduu hafe sallallahu alaihi wasallam. Siiraan oduu adda addaa qaba bakka kanatti, hammuma kanarraa gabaabse waan bakka sanitti dalagame. Sharaarattiin yoo aaroon eeguma isaan goda san ol seenan, sharaarattiin huccuu siidhaa hulaa sanirra dhooytee fitte, gubbarraa ilaa jalatti jedhaniin. Girdoo itti goote, magarrajaa akkana kanaami hularra girdoo goote. Namni hoggaa horiyaa dhufe gonni cufaadha. Sharaarattiin bakki sharaarattiin itti dhooyte irra dhooyte kun bakka ona jechuu agarsiisa. Kana kanaami aslumaa bakka ona jechuu bakki sun. Silaa namni bakka san seene waan san ciree seena jechuudha. Akkasi barbaadduun waa takka dhabdee hulaa goda sanirra geessee gara Makkaa dachaate firraa.